ደግሞ metati baay'een si yaada durrifa mana barumsaa fa'aa hoggaan si geessu si yaadata miti re yaadatta si jedhee ta'uu barsiisa illee walolee beekaa Kodamma duraan makkotto tisgabbaatee rumatti asootti nyaatan akkasii. Akkoo ammatti tisgabbaatee sitti haasa'uudhaaf asii waamee beekta. Jechuun ni odoomaan sobin jechuudha. Eeyyatu si erganitti. Ashama akkam jirtu hordoftoota nagaa jirtanii lafa jirtanitti nageenyi isin haa ta'u. An nagaa kiyya qaaliin keessan egaa guyyaan ol jijjiire guyyaan ol jijjiire jetti har'a geenyara galata waaqaa tokkicha maqaan hundaaf galanni haa ta'u waaqan uume anis jira egaa kaleessa waan ta'e agartaniirtu baay'een dhiphina keessa jira obboleessi seenaa bilisaan waan inni jedhu argitaniirtu fileetan jaalladhutu seenaa naa baatu jechuun odoo kana ani akka yaadutti seenaa odoo kana dhageechiisa yoo waraanti kanaafuu yaan inni kaleessa kaase baay'ee ulfaata baay'ee nama dabbata waan isa kan eeggamu kan barbaannu akka mucoon teenya mana sirreessatii baatu waan akkas akkasii haasa'e egaa ani immoo mana sirreessatii akka baatu sun taane achi baatee sammuu ishee akka hidhamu hin barbaanne ani immoo achi baatee akka sammuu ishee hidhamu hin barbaanne ani immoo baay'ee rakkisaadha waan ta'eef baay'ee ulfaata amma irratti immoo wanti baay'ee namatti ulfaatu namni hundiyyuu ati mucoo tanaan sin jaaladha jetteeni seenaan akka mana hidhaatii baatu gochuutu sitti ulfaate jetteeni jecha isa kana sin jaaladha har'a jedheeni borummoo maaltu akka uumamu yaadame hordoftoota jechuun har'aan sin jaaladha nan jedhaanis jedheen achii booda maaltu uumamu achii booda waan ta'uuf eenyutu riskisaa eenyutu itti gaafatama intalli kun sin jaaladha jedheeni na jaalata bakka jettee durayyuu karaa barbaadeen ture kan waan biraatitti jaachuudha lola biraatitti jaachuudha so ani riskii kan hunda keessa galuurra seenaan karaa seeraa nama najjeenye nama ajjeesee hin ba'a bakka seenaan karaa seeraa yoo deemne karaa kallattii kamiinuu seerri inni nu deeggara waan ta'eef kallattii kamiinuu yoo deemne hin baati waan ta'eef ana waan na jinquun qabu jechuudha waan na dhibbisu tokko yoo hin jiru kanaafuu hordoftoota keenyaa kunoo egaa amma ganamarran jira seenaadha ciree keessatti nan deebi'ee kunoo as jira amma ishiidha ciree keessan deebi'ee meemmoo galgala naa bilbilaa turte fileetanii haasofsiisan ture jechuun galgala afaanuma nagaa natti haasaa turte waameti nan immoome jechuun waan ishin jettu waan ishin itti dhaga'amu firoonis waan haasa'u dhageessaniirtu mee ishin immoo waan ishin jettu firoo sargitaniirtu sila baay'ee ulfaata baay'ee nama dabbarasi ishinis immoo waan ishin jettu maal jetti laata maal jechuun kaameraan lafa kaameraan hin jirrettis akka namatti haasofti jechuun kaameraan ani nan dhoksa jechuun kaameraa bakka dhoksee qabu bilbilaan suura kaasisinitti suura iskiriin irra sirrii kaan jechuun ishiin kaameraan bakka hin jirrettis akka namatti haasofti bakka kaameraan hin jirrettis dhuguma akkanatti haasofti intalli kun maalidha waan ishiin barbaaddu jechuun እንደውም amma immoo mana jirtaa manan dhufa manatti haasofnaa naan jechuu qabde mana dhuftee immoo yaaddaniirtu jechuun alatti akka nana guutii daa'imni kun mana dhuftee nu bira waan uumamu yaadame so anammarra waan hundarrayyuu wanti nani yaaddoo keessa na galchina yaaddasaa jiru waa'ee seenati jechuun bakka salphumatti yeroo ammaa kanatti bakka waan tokko rakkoo tokko uumutu nama salphata malee rakkoo sana hiikuun garuu baay'ee ulfaata waan baay'ee nyaata yeroo baay'ee namarraa fudhataa jechuudha rakkoo sana hiikuun hordoftoota keenya so kanaafuu maal isiniin jechuu barbaadeni ammatti ani bakka wanti gochuu danda'u yoo jiraate fileetan karaa nagaa haasofsiisuudha mee mana murtiitti har'a dhiyeessuu hin dandeenye sababa walga'iitu jira naamna jedhani
So boru wal mana murtiitti ni yaatin natti fakkaata. Intaloo ragaa qabdeedhani waan waliin jedhani kan beekon ragaacha immoo isinitti ni mul'ani. Ragaa namaas ragaa waan dhiyeeffatte baay'ee qabdi jedhani viidiyoo maatti agarsiisne horittan. Viidiyoo sitti agarsiisne waan viidiyoodha addaatu ragaa biraa qabdeedhani. Seenaadhaan immoo maal gootennaan ani waan godhe hin qabu. Naan jettee garuu intaloon ragaa namaas ragaa ragoota biroos wantoota dhiyeeffatte baay'ee qabdeedhani. So waan ishiin dhiyeeffatte kana immoo waan hin beeku. Ammatti waan ragaa ishiin dhiyeeffatte kana otoo ragicha beeknee achirra dhaabbannee waa murteessuu dandeenya. Anillee waa jechuudhaaf waan ishiin himata ishiin irratti bante sana ragaa ishiin qopheeffatte sana sirriitti yoo beeknee waan sana sirriitti ifatti baasuu dandeenya turre jechuudha. Amma garuu waan ishiin itti ragaa ishiin qopheeffatte hin beeknu waan ishiin qopheessite hin beeknu. Cal jenneetuma lafa duwwaatti laphee dhiibuun hin ta'u waan ta'eef hordoftoota keenya. Egaa ayyaanni Oromoo nu gargaaruun jedha. Waan hundarra iyyuu immoo dhimmi nani dagadhe yoo jiraate waan ofiidha. Waan ofiin daganne beektanii jechuun bakka waan ta'e wayii aniif ishiin ammaaf na hubatteerti bakka waan ta'e wayii haasofnee waan san lafa keenyarra waan irratti walii galle wayii qabna. Waan irratti walii galle san waan lafa keenyati ammatti wanni sun yoo xumurame ishiidhaan illee walii galuu dandeenya. Kanaafuu waan ofiin illee galatoomtuu asumarraan galateeffachuun barbaada. Waan na hubattee fi cinqiin keessa yeroo kana na hubattee waan waliin jenne sana waan yeroodhaafis ta'u tole jettee waan naa fudhattee fi baay'een galateeffachuu barbaada gamanumaanii. Egaa garuu ammarra immoo namni kamiyyuu miira isaatti dhaga'amu waan keessa jiru haala keessa jiru nama hubata. Namni rakkoo keessa jiru nama hubata. Seenaan lakkii nama waliin lolini akkasiin godhini seenaa gaarii miti maaloo seenaa dhiisii waan meeqa jedheeni hin dhageessu nama hubachuun barbaadu jechuun karuma tokkorra deemuu barbaadu jechuudha. Amma manuma sirreessatti haa baatu malee waan baay'ee waan haasofnu gabuma mana sirreessatti baanee haasofnaa gahuma ishee mana sirreessatti baatee haasofnaa jechuudha. Yeroo hunda faayitii baasisti loluu baasisti wanni ishiin gootu lola jechuudha yeroo hundayyuu. So kanaafuu mana sirreessaa kanaa tokkicha kanaa baatu san booda garuu waan akkanaatti deebitu taanaan ishii riiskii haa fudhattu. Nama rukutuun hin barbaachisu. Bara kana keessa nama dha'uu tasuma waan hin barbaachisu jedha jechuudha. Kanaafuu hordoftoota keenya isin turtiin keessan ani waliin haa ta'u ani har'a kaameraa dhokseetina waan qashtiin haasoftu kanuma waliin dhageenyu ta'a. Kaleeka galgalarraa gartanii viidiyoo halkan hanga isin dhiise naannoo sa'aatii 4:5 gad dhiise viidiyoo iyyuu galgala sa'aatii 12 minaan nagicha baatirii waraabne viidiyoo iyyuu yaadnu ibsa itti ibsinee waraabne jechuudha dallaa namaatirra. So yoo dhufte immoo waan ishiin haasoftu kanuma waliin laalludha. Garuu ammatti jechuun bilbilaan gaafa haasoftu waanuma na hubatte wayii natti fakkaata. Hin beeku waan ta'u hundaafuu kaameraa sirreeffadheetinan kaameraa dhoksitan isinitti deebi'a. Kaameraa bakka hin dhoksimu isinitti agarsiisa. Bilbila na waraabee isinitti agarsiisa. Egaa hordoftoota keenyaa kini hordoftoota keenya kaameraa dhokseetan jira. Yoo dhufte immoo yoo isheen dhufte immoo kan waliin haasofnu ta'a. Hundaafuu turtiin keessan wajjin haa ta'u in eegna kaa. Leeta akkam jirtan nagaa jirra leetan akkam jirtan arrabee dhugaa bakki kaameraan hin jirretti bakkumtuu hin jirretti waliin haasofna dheetan si'a. Akkoo amma sirriitti haasa'e misila kaameraan kun irratti wanni biraa taasifta. Akkoo mee ati dhugaa jechuun kaameraa akka kaameraa dura sanitti lolanii ta'u. Dammoo beektati baay'een si yaada durri fa'aa mana barumsaa fa'aa hoggaan si geessu. Si yaadata miti dha? Yaadatta si jedhee ta'uu barsiisaa illee waloolee beekaa.
Kalau amma dura makkutu tasgabbaatee irratti haasofte maal kan akkasii. Akkoo amma tasgabbaa'ee sitti haasa'uudha kan si waamee beekta. Jechuun ni odoomaan sobin jechuudha. Eeyyootu si erginatti. Maal jechuudha? Jechuun kaameraan hin jiru amma waan sodaatiin eeyyootu si ergi. Maal inni na ergara? Maal jechuudha maal aadaa taati inni na erga? Jechuun amma waggaa meeqaa kana jechuun seenaa dura wal barree miti aniifatti odaan seenaan barii. Amma waggaa meeqaa kana waa'ee jaalalaa yaadne waa'ee jaalalaa guyyaa tokko wajjin haasofnee hin beeknu jechuun isa si fuudha naamna jechaa ture immoo isa si tanqoosaa ture hin beektaatis daa'imman ammayyuu namni jabaanis kinoo jaartii koo naana jedhee namatti nama qoosaa miti jedhe. Ani garuu qoosanatti fakkaata. Kanaafuu isaan ala waa'ee haasaa jaalalaa hin qabne ani irratti waa tokko haasofnee hin beeknu. Hin beeknu garuu haasa'uu hin qabnu barri nama jaallachuu dhabee ati haasa'uu hin qabdu. Ani koo gam simbirayyuu dhufu akka maatiitti of laala. Kanaafuu akka obboleessa keetiitti laalaan. Obboleessa keenan jedhin qabu jedha. Dhaggeeffadhu akka obboleessa keetiitti laalaan jedhe. Kanaafuu akkamittiin yaada kana yaaduu dandeessame yaada kana maaltu si yaachisa jechuun kaameraan hin jiru miti omaan sodaatanii tola akkima. Akkoo yaadeetti miti baran garuu haala keetti akkan akkas akka yaadu na godhe. Haalli kun maal si godhe? Akkaataan keenya aarsi. Akkaataa keetiin na aarsiitu akkas jedhu malee akka amma akka si jaaladhu hin beektu. Akkas jechuudha bara. Egaa ni jaalatta miti maal si badde sina jibbi taree anuusin kunuunsa. Akkoo si jibbeetti miti bara ammas. Ammas akkaatu ta'uutu barbaada malee jibba si qabaadhuuti miti moo jechuun jaalalli ati na jaalattu jaalala obbolummaa isa dhasa miti. Jaalala obbolummaa nan jiran jaalala obbolummaa sin jaalattu. Fileetan maal taatee amma ilaala. Amma namni firoota akkasii godhee si gorsi yoo ta'e kaameraan hin jiru namni si argu hin jiru. Maal na godheen qoy. Ka'eessi dhaggeeffadhu loliin kaameraan hin jiru kaameraanis hin jiru namni si argus hin jiru amma bakka itti nuwaa jira miti bakka iddoo bashannanaa kana irra. Akkoo namni si argu hin jiru araa seeranaa seena akkuma du'aanaas tanaas ammas ammas waan ta'e kaameraanis jiraata jiraachuu baata. Kanaafuu kana dura waa'ee jaalalaa sitti kaasee nan beeka. Hin beektu kaasuun qabdu baraanis jaallachuudhaaf qo'eeti maaf na dhufanne garuu qo'e. Maal si godhe qo'e ani sin jaalladhin jedhe malee. Ani koo si jaallachuu hin danda'u faa. Maaf na jaallachuu hin dandeenye maaliif qo'e hundee si jammar na jaallattaa baratti hundee. Waan ofiini ulfaan beektaa miti. Qo'e sanaan beeku. Seenaan immoo hiriyaa waggaa sadii beektaa miti. So akkamittirraan maalirraa kan ka'e jara kana maal ta'eetinan nama sadaffaa jireenya koo keessa fidee dabalamee waan waggaatti yaaddu fileedha. Maal jechuudha sadaffaa si jammar durumarraa si beeka baratti durumarraa na sirrii dambee wal beekna isaan lamaan durayyuu wal beekna sirriidha. Si beekuudhaaf ani jaalala waliin jalqabu turre qabnaayyuu sila amma akkanas hin jechuudha. Si wajjin dura jaalala jalqabee maal gochuun isa wajjin jaalala jalqabaan. Jaalalamaa isaan jalqabdu kan jaalatu ta'e sila seenaa nagaa ammaan baatii yoo na hidhaate. Laayif irra seentara chiirsi jechuudha. Maal kofaltaa? Seenaa mana hidhaa ta'uu si kofalchiise? Nagaarra ta'e. Haala keetiin nagaarra maara. Maal haalli koo maalis si garra? Qoon kan seenaadhaaf si yaadu natti fakkaanne amma xiqquma illee kan yaadu natti fakkaanne. Akkam? Doom laayif irra seentee chiirsi jechaa turte odeessonni nu hubachuu dadhaban malee chiirsi jechaan itti turte. Kan biraa immoo maasin jedhu bakka koomantii isaa sii kennanii booharaa turte barate. Malee. Okay akkana ni boo barbaadda ture. Maaliif bocha? Indee namni xiqqoo namaa yaadu bakka. Namatti dirqama koo booyi ilmi gaddi ilma dhiiraa koo hin maali ni miti kan inni beeksisu. Boon qabdan boo qabdas jechaan. Innaa dammoo hinduune maaliif hin gaddaan inni hidhamte malee hinduune maaliif hin gaddaan. Hinduute jenne hinduute immoo kana caalaa taa'ee fayyada. Amma ila leetan maal tura beektaa? Ani akkuma duriittan si kunuunsa ammallee mana barumsaa illee isin geessa rakkoon qabu. Akka durii waan inni dursi godhu irraa waan irratti hin jiru tokkoyyuu. Garuu yaada kana akka yaaddu firooti si godha. Jalqabumayyuu ati yaada akkana jaalatu naamna bakka sammuu kee keessa hin turre waan akkasii. Jechuun atis obbolummaa na jaalatta. Narraa callisnee obbolummaa naan jedhu. Atis obbolummaa na jaalatta ture. Garuu amma yaada kana keessa akka galtu waan kana akka yaaddu kan si godhe firoodha. Firoodha maa jettu sin firoon na gargaare malee wanta kenna keessa kamtu na seensisa inni. Gargaarsaa kun badiitti nama gargaaruun gargaarsa. Gargaarsa inana ija naaf baneera. Hara. Sirriitti akkan ilaalu na godhe. Ija si cufe maal ija si bane. Ija naaf baneera akka. Sinitti fakkaachuu danda'a garuu waan immoo waan jiru si taasaa jira. Dhumaa yaadni geenaa ta'an jiru naa dhufaa hin jiru naa.
akkam godhu akkasii dhufu. Akkam godhu. Maal akkam godhu barbaadda kana caalaa si kadhadhe kas gabbaa'ee si taasee lolaanis diddee maal godhu kana caalaa ni qoy maal akkam godhu barbaadda. Kanaafuu amma akka gootus seenarraa keessi gaachis. Kaati kan irratti walii galtu kanan irraas kaasaan matii mashiirraan qabu. Seenarraa keessi taasisu erga ishiin baatee booda haasofne. Maal erga ishiin baateen booda kan haasofnaani kan akkanuma callisee nama gaasee amanu seete maati? Maaliif nama erga na jaalatte na amani kaa? Maafas akka jaalachuun amanuun wanta biraa jaallachuun wanta gargari wanta. Na jaalatta miti? Tokko wanta nani isin jedhu san hunda isaatu kan gootu oote amma laal siriis ta'eeti na dhaggeeffatu. Wanta nani isin jedhu san hunda isaatu kan irratti walii galtoo ta'e malee. Maal taata amma kaameraan hin jiru maalitti si lolchiisa? Kaameraa duratti namni. Aan akkanuma siif jambar indee maaliif fakkeessaan jiru kaameraa fuuldurattis bara akkanumatti tanaasaani. Amaluma kooti kuni bakka. Si baasa amma wanni. Maaf nan baasni maaliif jambar maaliif jiraa na baasa? Isaan jiraa na baasa maaliif nan baasti? Isi hin baasu. Waan watee fuutti yaaditi naa deebisan. Naa si deebisu. Kan isin jedhisan. Tokko seenaa mana hidhaate akka baatoo barbaaddu wanta isin jedhisan naa deebisan. Irratti walii gali. Maal irratti walii galu? Kaameraan jiraate jiraachuu baate namni danda'a qabu. Silaati fayyuma miti isin dhokku bufaadha. Fayyuma maal fayyaa fakkaattu akkatuma laattu? Gara fakkaattu. Situ natti fakkaachaa hin jiru bira. Halaan keetu nagaaramaa jira. Ara. Si gaaramaa jira miti? Baga sin dinta. Na dinka xiqqoo ture kun. Mashin daakuu galatoomnaa ittiin akkasa. Garuu imannati irratti bantee ragaa nati namoota mana seeratti ragaa qabdii waan hunda guutuu qabdi waan ta'eef gallakkisuu hin dandeenyu hin jedhan. Seenaan kophaatti waan si goote qabdu moo loluma viidiyoo irratti arganne sammuu dhimma biraa qabdu. Ishis gaafannaa waan natti miti hin qabdu. Koo dhimma keenya taanaan koo mana seeraa waan galchuu hin qabu. Seentee tammaati kan akka baatu kan barbaadu nutti fakkaatu akkan si halaakee argu. Maaliif hin barbaanne? Osoo kan barbaadu ta'ee haga amma sa'aatii kana amma hundamaa turtareeti. Ikkoo maal jedhamee dhimmi irratti ati ragaa irratti walitti qabdu kun dhimma ati ragaa quubsaa irratti qabdu kun dhimmi manni seeraa gadi dhiyeenyu irratti ragaa quubsaa qabdidhaan kun maalidhaan? Nutti himuu dandeessaati? Nutti himuu hin danda'u. Achuma hin danda'u. Sababni? Ati koofoo taatu wanta hundaani bakka achi siif baati. Hin baati. Ati immoo yeroo koo taate isheen achi siif baati. Yaaddeessa. Beelayi. Tolee bakka itti yaadatis. Itti yaaditiin atti malee ammaan booda callisteetu mana yaamina noon itti yaadee irratti walii galeettee yoo ta'e na yaam. Alabalabee akkana jaamnicha.